Gabaa biyyattii keessa qaxxaamuru ta'uu isaa cinaatti jiru hawaasa harki caalaan daldala xixiqqaa kan bu'uureffatedha. Kanaaf sochiin konkolaataa ol ka'aa fi baay'inaan deddeebi'ama. Waajjirri abbaa taayitaa geejjiba godina Harargee baas dhimma konkolaataa fi konkolaachiftoota guyya guyyaan keessummeessa. Ta'us garuu abbootiin qabeenyaa fi konkolaachiftoonni bakkii fi yeroon tajaajila sirnaan nuuf hin laatamne yeroo dhimmaaf dhufnu deddeebii fi dararaatu nu mudachaa jira jechuun komii isaanii OBN tti himatan. Nummaan kun warra achi dhaabbatu kun dhiiro. Bineensa moo nama moo dhiiroo nama tajaajila harkachuudhaan dhufe hanga jenneef shakkinu takkatti bakka as dhaabbanne jechuudha. Kanaafuu namni mana keessatti tajaajilus nama saffisaadhaaf nama keessummachiisu nama beellama illee namaa qabu dachaa iftaan dachaa namaan jiru qaba. Ka guyyaa jimmataa dhufe ilaan garraan tanaa galmeen isaa hin bahinitu jira. Torbaan guutuu gizee asitti deemnu akkanumaan dilli namaa kun waliin gizee dhaabbatu furmaata harkachuu dadhabneeti. Namni nama keessumsiisu nam takka nam lama. Qaama dhimmi ilaalu himannee namni furmaata sii kannu. Isin abbootiin qabeenyaa ogguma guyyaan gahee dhuftanii deebisaan keenya kana nutti jechuudha. Karaa biraatiin rakkoo jiru salphisuu fi yeroo hojii qisaasoo dhabuuf daldaltoonnis mirgaaf dirqama isaanii beekanii waajjirri mootummaas tajaajila laachuu malu yeroo fi daddaffiin kennuu akka qabullee abbootiin qabeenya dhimma isaanii fixachuuf waajjira abbaa taayitaa geejjiba godina Harargee baatti argine ni dubbatu. Rakkoon nu biraas ni jirti as keessaas ni jirti. Tokko. Hojii nam shan hojjechuu qabu nam tokko hojjechiisan mana galmee nam sadii dalagu nam sadii waa takka goruu hin danda'u namninis waan silaa yeroo dhufnee fixachuu qabnu nutis yeroo nyaannee dhufne. Konkolaataa kun amma keekkee guyyaa kamisaa dhufte guyyaa jamitaa jumaata soolle qisaftii fi alaada boqonnaadha kunoo irra dhufnee kunoo amma nga wadaan as jirrachuun dhufne jechuun makiinaa keenya. Hamma kunuun kan nuyi itti dhaxxaarraa jiru sana wakkatti seenuu dhabneetu uleedhaan keessa jira. Waajjira abbaa taayitaa geejjiba godina Harargee baatti bakka bu'aan abbaa adeemsa konkolaachisaa obbo Taajuddiin Ahmad bakki tajaajilaa fi manni galmee dhiphaa ta'uu himanii kuni tajaajila saffisaa kennuuf kan isaan daangeesse ta'uu himan. Manni galmeedha xiqqaadha faayilii yeroo hedduu biyya oggaa deebi'u achi keessa badaati nu rakkisaa jira. Innaa sababa sanii jecha komii hedduutu nukoo jira. Bikitti teenyus mijaa'aa miti akkuma agartan kana mana bal'aan qabnu manni dhiphoodha abbaa dhimmaa reefu agartanii jirtanii walirra tuulamanii dhaabbachaa turan. Akkaataan qabiinsa teessuma ragaalee galmee sirrii akka hin ta'inii fi dhimmatti yaadamuu qabu ta'uu OBN ija kaameeraa isaatiin taajjabee jira. Itti gaafatamaa waajjira abbaa taayitaa geejjiba godina Harargee Bahaa obbo Sanbatoo Buttaa Gamasaaniin ragaalee kanneen ammayyeessuun tajaajila saffisaa kennuuf waajjirri isaanii kutannoon hojjechaa jiraachuu dubbatu. Dhimma kana fooyyessuudhaaf guyyaa sanbataatis guyyaa sanbata xiqqaatis seenanii galmeelee adda baasuudhaan. Koodii tokko sarara tokko irratti akka taa'u koodiin lama sarara tokko irratti akka taa'u koodiin sadiis koodiin afuris sarara isaanii mataa danda'een akka taa'u gochuudhaan ogeessota adda baasnee calalleet akkasitti kan keenya jiru ta'uudha. Kun immoo abbootii dhimmaa deddeebi'an hambisuudhaaf akkasitti kan hojjetaa turredha. Haa ta'u malee galmeen darbee galmeeleen dagannoo hojjettoota mana galmeetiin miliqee galmee biraa keessatti argamu ni jira.